Munaan qophii galiinsatti maal hojjechaa jirti? Maal qopheeffachaa jirti? Qophiirra jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii kiyya nagaanitti, maatii kiyyatti, firoottan kiyyatti, namoota jaalladhutti, hiriyoota kiyyatti rabbii nagaan na haa galchu. Maatii kiyyallee fuula ifaadhaan waan na haa agarsiisu. Isinillee walloonni garuu heddan immootiyyuu rabbii nagaan maatii keessanitti isin haa galchu jedha. Har'a kennaa naa kenname otoo kama duraan naa kenname wanni haarottoonni naa bitamu hin jiru. Shaanxallee moofaa si haa bitamu si kenna malee haaraa si hin bitu jettee jirti. Alhamdulillah rabbil aalamiin waa hundumattuu rabbiin sabrii si kenne sabrii yoo qabaatte waan bareedaadha isin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii fi keessanii isin jecha roonni na jajjabeessaa jirtan baay'ee takka naa galatooma baay'ee naa ulfaadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Anillee kunoo naga jira ani tanuma munaan teessan tanuma isin jabaadhu qaxalee namaa jabduu namaa jettanii ani tanuma jechuudha. Alhamdulillah rabbiin galanni haa ga'u. Hadha wantoonni ani isin agarsiisuu deemu wanuma duraan isheen naa bitte an akka namni uffatu hin uffadhu an akka namni maal jedhu hin jedhu jechuudha. Kunillee kennaa isin naa kennite namarra cubbuu kaa'uun hin taatu jechuudha. Wallaahi namoonni maatii kennan ta'in maatii kennan ta'a na jajjabeessaa miimuna maal akka hojjettuu barbaadan biyyatti koomantii barreessa fi biyyatti maal akka hojjedhu wanni isin hojjedhu wanni isin dalagoo jiraatellee natti himachuu dandeettanii asumaan gara viidiyoo kennatitti. Kinoo kana jechuudha. Akka isheen naa kennite dhugaa rabbi walirratti jechuudha. Maaliif waan rabbiin nama namni namaa godhe tokko kunis akkasuma dhugaa dubbachuuf kanallee ishematu naa kenne. Dhugaa dubbachuuf namni waan tokko gaafsii kennutti wallaahi galateeffadhu jechuudha. Kanallee ishematu naa kenne. An akka namni uffatu hin uffadhu jechuudha uffata. Dhugaa rabbii dubbachuuf kanallee ishematu naa kenne. Hin bareedu. Akkas isiniin jedha. Kunillee kan isheeti. Isheetu naaf kenne. An akka namni uffatu akka namni maal jedhu hin godhu. Dhugaa rabbii dubbachuuf kunis jechuudha. Jarriin kanaan achitti wanti isinitti agarsiise kanallee ishematu naaf kenne kanas isimatu naaf kenne jechuudha. Kunniin hundi isaatuyyuu an akka namni uffatu kanan uffadhu kanallee isheetu naaf kenne haa ulfaatu. Maaliif naa kennite alhamdulillah hin gaya. Kanammoo ofii kan kootiin bitadhe jechuudha. Isa dabalatee wanti ani isin agarsiisuu barbaadu waan addaati. Waan addaa wanti isin agarsiisuu barbaadu yeroo biyyatti galtan waan kana bitadha. Namoonni hedduun irra guddina maal jedhan isin fakkaata obboleen kiyya. Munaati shaarbii lama maaliif hidhatta jettee ijoolleen keessan na gaafattu hedduutu jira jechuudha. Ani shaarbii lamaan uffadhu isinittiin agarsiisa. Bifa garaagaraa qaba. Bifa garaagaraa qaba jechuudha. Kana hedduu naa bitte maaliif kun wanni isin fayyaduuf yeroo biyyatti galtan shaarbii sisii bifa akkana jiraa miti shaarbiin sisii yoo uffattan fakkeenyaaf limmoo marfeedhaan akkatti qabsiisattanii irraan deemu jechuudha. Maaliif yoo jettanii baay'ee bareedadha. Wantaadha kun ni beeka. Kinoo akkasuma isuma uffadha qaban yeroo hundumaayyuu mucaa tokkotu gaaf tokko maal naan jedhe isinitti fakkaata iddoo itti wal agarree ati Oromoo miti naan jette akkam jirtaa jedhee nagaa gaafadhe. Ergasii immoo maal Oromoodha ati Oromoo miti naan jette maaliif Oromoo miti naan jette jennaan ergasii daa'imni itti dhuftee biraa kutte jechuudha. Maaliif namoonni tokko tokko gara biraatitti fudhata. Amma koomantii kiyya irratti warroon afaan kiyya hin beekne Paakistaanidha naan jechaa turan. Hindii Paakistaanii jechuudha. Ijoolleen afaanii saba biraa kan hordofantu jira. Inni wanni biraa wanni adda nama godhu hin jiru. Akkasuma malee isinitti agarsiisa. Kennaa bareedduu dubartiin takka naaf kennite wallaahi jechuudha. Nama kana galateeffadhu dhugaa rabbi dubbachuuf qaala jechuudha. Ji'a 7 duratti yeroo tokkoo fi maatiin kun tasaafaranii isaan bira taa'e kana naa kennite. Iddoo takka baay'ee takka kana bichaa miti meeshaan isii hin jira. Wanta addaa naa kennite. Dhugaa rabbi dubbachuuf nama galateeffadhu namni nama galateeffanne rabbillee hin galateeffatu. Isiniin jechuu barbaada hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Waan baay'eedha. Alhamdulillah rabbil aalamiin hin ga'a. Hanga qabdutti yoo shakkarte hanga qabdutti yoo alhamdulillah jette shaarbiidhaan bifa kanaan ofii anillee dachaanaan ofii kiyyaa bitadhe baay'ee bakka waan ani jaalladhu dhugaa dubbachuuf shaarbiidhaan sirriitti jaalladha. Akkas uffatan kan baay'eetti jaalladha. Maaliif ani hin beeku waan akkasitti jaalladhu bifa akkanaa kana baay'eetti jaalladha. Bifa isaa odoo hin ta'in zarii kana ta'e hedduu jaalladha. Baay'ee jaalladha. Kanaaf wanni isiniin jechuu barbaadu, wanni isinii dhaamu barbaadu, wanni naa dhaamta yoo jiraate. Ani yeroo muraasan qaba inshaallah. Yeroo muraasa keessatti biyya kiyya Oromiyaa tiyya jira. Yoo Rabbiin naa laafise inshaallah biiznillah. Maaliif biyya ambaa hanga yoomii teennaa azala jira. Azala keenya ofirratti hin beeknu. Guyyaa kam duunaa hin beeknu. Kanaaf isinillee Rabbiin nagaan isin haa galchu. Isin immoo tuyyuu yaada keessa wanta ani biyyatti dalaguu danda'u. Gamoota kamiinuu bakka kamiinuu wanna barbaaddanirra namoonni barbaaddan ala hojjechuu bichaadha. Maaliif karoorri kiyyallee kaayoon kiyyallee fuuldurri kiyyallee kaayoo guddaa qaba. Kaayoo guddaa sana akka Rabbiin galmaan naa gahu isinii fi Rabbii kiyya wajjin Rabbii gaditti isin abdadha. Isinin jechuu barbaada du'aa illee naa godhaa maatii kiyya likki abbaa kiyya qillaalitti yaadna jechuudha. Dhugaa Rabbii dubbachuu. Abbaa kiyya sirriitti sirriitti yaada dhugaa waa hanga isaa arguu muddamachuudha. Obboleen kiyyallee odoo ta'u abbaa kiyya akkasuma kana guddiste obboleen kiyyallee wallaahi jiini kun jechuudha dhugaa dubbachuu. Jiini kun hin haadhamu dide hanga abbaa kiyya arguu jechuudha. Ani duraanillee biyya ormaan ture jechuudha dhugaa dubbachuu obboleen kiyya duraanillee biyya ormaa ture. Garuu baran adda natti ta'e jechuudha. Yaada likkiitti yaada bakka abbaan keenya nu lolanii nu gorsanii bakka ani ani waa ammas waa fedhu taasise waa takka jechuudha abbaa kiyya. Rabbiin nagaan itti na haa galchu wallaahi otoo kiyya dukkoola qabaadhee dhugumatti jechuudha namni irra guddinni hin galin naan jedha. Hin galinii maal godhuu galtaa? Ani immoo jechuu dhugaa Rabbii dubbachuuf duraan uummata akkanatti fakkaatu. Hin ta'a. Garuu amma immoo jechuudha barana jechuudha adda natti ta'e. Adduma jechuun likkima yaadde jechuu abbaa kiyya kana likkitti yaada. Obboleessi kiyya akkasumatti maatii keenya guutuu yaadu keessattuu abbaa kiyya yoo yaadadhu jechuudha wallaahi. Dhimmaan koo jala dhaabatu maaliif? Rabbiin fuula ifaadhaan abbaa kiyyatti nagaan naa galchu. Isinillee nagaan isin haa galchu. Abbaan ofii waan hunda ofiitti. Bakka haati keenya jirretti bakka haati keenya jirretti abbaa kee obboleessa kee waa hunda kee jechuudha si bira jiru yeroo kamuu si bira jiru. Kanaaf dhiifama. Kanaaf Rabbiin nagaan fuula ifaadhaan itti baay'ee dhoowwadhee jira. Rabbiin fuula ifaadhaan abbaa kiyya wanna agarsiisu maal isinitti fakkaata? Yeroo hundumaa nuti yeroo boqonnaaf galullee jirra. Yeroo maaliif yeroo kenninee fi abbaa keenya bira teennee obboleeyyan keenya bira teennee maatii keenya walitti dachaanii bira teennee haasofnee hin beeknu. Akka duraan isinitti bakka tokko teennee hin beeknu. Nuti duraan galgala galgala abbaan keenya nu bira taa'ee nu haasofsiisaa. Injiraa miti waliin taphannaa. Walitti taphannee bakka ani kun gara tokko goree kun gara tokko goree akkasitti jechuudha. Tapha bareedaa waliin bakka amma sayyoo yaadadhu. Yeroo deebi'a malee ijoollee obboleeyyan kee obboleessa kiyya yeroo kaasnu bakka keessatti abbaa keenya kana namuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf namuu hin danda'u jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin Rabbiin fayyaa nu haa kennuuf Rabbiin umurii isin haa dheeressu. Warroonni abbaa qabdanis warroonni haadha qabdanis haadha keessaan Rabbiin isin umurii isin haa dheeressu. An harmeen kee darbitee jirti. Rabbiin rahmata isii haa godhu. Haatis nama miitti. Wanni akka haadhaa nama miidhu hin jiru. Maal yoo jettanii haati waa hunda itti himatta. Abbaanis akkuma haadhaa bakka haati hin jirre waan hunda itti himatta jechuudha. Abbaattis rakkoo kee ni himatta, gammachuu kee ni himatta. Namni tokko tokko amma abbaa irraa guggugu jechuudha. Nuti immoo akkasii miti. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin nagaadhaan Maatii keessanitti isin galchee, anallee maatii kiyyatti nagaan na galchee, gammachuu tiyya tana Rabbi asuma fuula ifaadha waan nu agarsiisu isiniin jedha. Akkasiiti amma wanti nuti isinii deebi'u inshaallah ani amma tuni xiqqoodha. Dhiifama wallaahi. Tuni xiqqoodha. Inshaallah itti wanti xiqqootitu baay'eellee hin bitu. Homa taatu taatu bita. Kananuu amma maal jechuun barbaade beektani? Mee yaada keessan maal akka dalagu biyya keessatti yaada keessan naaf qooda, yaada keessan barbaada, koomantii naa barreessa. Koomantii keessan san irratti xiyyeeffadhe waan tokko dalaguu hojjechuun barbaada. Maaliif namni biyya keessatti jireenyi biyya keessa baay'ee ulfaata. Jireenyi biyya keessaa yoo waan dalagate yoo waan daldalate ni ulfaata jechuudha. Magaalaa guddoo keessa namni jiraatu waan fedhe dalagee jiraachuu danda'a jechuudha. Mana nyaataa banachuu danda'a, mana uffataa banachuu danda'a. Suuqii namoonni amma lafuma jala ana odumaan galinuyyuu suuqii banadhu naan jedha. Wallaahi dhugaa dubbachuuf immoo suuqii hin banu. Safarri keenya guutuun guutuun dhibbumaa dhibbatti suuqii bichaadha. Bitaa, mirgi, irri, bakka safarri takka hin jiru jechuudha. Safara akkana kanatti suuqii fiddee irratti bante homa namni qabisan qabu miti akka yaada kiyyaatti isinii galee. Homa ollaan kee dalage ani dalaguu hin qabu. Waan ollaa kee dalage sanarraa futtuqee waan addaa waan naannoo san keessa hin jiraatin yani hin jiraa miti. Akkas isiniin jechuu barbaada. Harkaan taa'uun hin taatu, harkaan waa dalaguun bareeda hordoftoota kiyya. Mee isinillee yaada keessan naa kaayaa. Inshaallah yuutuubii lammaffaallee banuuf deema. Yuutuubii lammaffaa irrattis homa biraa dalaguuf deema. Rabbi na haa laaffisu sanillee. Namoonni tokko tokko yaada birallee na dhiyeessanii jirani. Yaada keessan irratti hundaa'ee waan dhaabbataa tokko, waan safara kiyya irratti hin jirre, waan naannoo kiyya ani jiraadhu sana irratti hin jirre dhaabuu barbaada. Yaada keessa wajjin, komantii keessa wajjin, waan isin yaada naa laattanii achirratti hundaa'eetiin dhaabuu barbaada. Isin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Maaliif yoo jettanii, namni gaafa socho'e malee yoo qabu harkaa dhadha'e, yoo qabu bitattis mirgattis yeroo sani dafee yoo waliin hin qabatin baay'ee ulfaata jechuudha wallaahi. Isuma dhugaa baay'ee itti ulfaata. Kanaaf immoo yoo ani immoo dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkotti yaada kiyya keessa waa hedduutu jira jechuudha. Kaani koomantii keessan irratti hundaa'eetiniin akkasitti hojjedhaa ittiin irratti ilaalla, wajjumaan mari'anna jechuudha. Wantoota hojjedhu waa hundirraa, wanna dalagurraa waa hundumaa isin biraan gayaa isinin jechuu barbaada. Kaanii waan jiru hundumaa waliin haasofnaa, waan jiru hundumaa waliin laallaa isinin jechuu barbaada hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasii isinin jechuu barbaada. Isinillee mootiyyuu akka na jajjabeessitanii, akkuma amma kabajaa jaalala naa qabaattanii subscribe kiyya ol kuchisiisaa jirtan, daran immootu kana caalaa isin akka hojjedhu abdii qaba. Isinirrallee abdii qaba. Rabbii kiyyarrallee abdii qaba isinin jechuu barbaada. Mee warroonni lakkoofsa na gaafattan dhiifamaa isin jechuu barbaada. Asumaani mucaa haasofsiiseen jira. Yeroo haasofsiisee ka'etti mootiyyuu inni hanqatti galtutti malee banamuu hin danda'u naan jedhee jira jechuudha lakkoofsa. Akkasii inshaallah Adaamaa keessas ta'e, ijoollee dheeraa ta'e, ijoollee Asallaa ta'e, bakka kamuu deemee tan isinii biyyattii isin agarsiisaa isinin jechuu barbaada. Maaliif inshaallah biizinillah biyyi tiyya biyya tiyya, ijoollee dheeraa, ijoollee Diisii, Suudee, ijoollee Balee, ijoollee Seeruu, bakka kamuyyuu nan deema jechuudha amma inshaallah. Hattaa yoo waraqaa eenyummallee baafadha jedhan garuu paasapoortiin hin jira, biyya keessa socho'uu dandeettu waraqaa malee, mattaawaqaa malee bakka kamiyyuu jechuudha. Paaspoortii yoo qabaatte immoo waan feete dalaguu dandeetta. Bakka feete deemuu dandeetta. Harargee illee hin dhaqa. Yoo Rabbi naa mijeesse biyyoota hunda keessa, garuu biyyoonni an dhaqee ilaaluu barbaadu Jimmaa, Baalee, Hawaasaa bakka bakka natti tolti. Hasaasallee natti tolti. Yani yaada kiyya keessatti ni beeka akka. Boqochii hiriyaa tiyyatu jira. Hiriyaa tiyya waggaa meeqa duraattu achi jira jechuudha. Isheen amma haadha maatiitii hin beekamu, dhaquus danda'a. Kanaafiyyuu inshaallah waan jiru hundumaayyuu waliin laallaa. Yaada keessan na qoodaa, isinitti dheeressee jira. Viidiyoo kee isinitti dheeressee jira. Waan asii bitadhee garullee meeshaatti mi waan numa ta'e koomantii na barreessa. Isinin jedha, ani munaa teessan akka jabeessitanii sadarkaa guddaadha. Sabiskiraabiin isin 100,000 ga'u abdii isin irra ga'u. Baay'ee isin jaaladha dhugaa dubbachuuf. Yeroo hundumaa ani teessanii, yeroo hundumaa ani isin maatii kiyya kabaja isinii qaba, bakka isiniif qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.